Suni gaafii lama tokko warra biyya bulchuu irraayi warra gammachiisuuf tokko immoo warra sheekota irraayi ustaazni illee jidduu qaamallee dhufanii inbooksii waan ta'eefi gaafiin ka warra biyya bulchuu Joowar Abiyyiin jibbaa sirna kanatti ijoollee biyya bulchaa jirtu kanatti hinaafaa malee uummataa fi miti jedhan gaafii akka warra paartii isaaniitti uummataa fi miti jedhan gaafii akka warra paartii isaaniitti suni namni sheekaa tokko immoo sirna abiyyi kana keessa nuti akka islaamatti mataa ol qabanne yoo isuma kana sirreeffanne hoo sirna kana sirreeffachuun hin danda'amu waliin mari'achuun hin danda'amu. Isintu dide moo isaantu isin mari'achuu dide jedhan gaafii inboksiti deebii isin ra'ayi. Ayo galatoon mee hinaaffaan maali? Shofeerri miskiinni shofeerraa baddee isaarraa jimaa fe'ee dhufu osoo adaamaan gahin hin alaakamin hin ajjeefamin jechuutu abiyyatti hinaafuudha. Maafiyaan wal jaartee miskiina hiitee cafayitee maallaqa baankii isaa keessaa hin naanneeffachuun dhaabbachuu qaba jechuutu hinaafuudha. Reefu gaafii tokko gaafatee ture murtii guutuu siniifin baasa viidiyoo san. Wallahi hoggaa shiftaan makiinaa dhaabsiftu hunoo dhaabsisuuf deema itti dhukaase oosirritti hin dhooyine huno amma gubuuf deema gaazaan tuqate jedhanii haasa'u jiran laayif ta'anii ilaalan warri mootummaa diroonii qaban amma mootummaan akka durimi oraalsitti hin argitu diroonii dhallaalu jiran lafa buusuu dandeessi dhukaafnaan namni irraa dheessuu danda'a osoo isaan laalan itti dhiisan jechuudha. Maaliif namatti gadi hin dhiibne nageenya namoota ergeetii jechaan ni godhe. Shakkii turree amma dura bara evidensii ni qabna. Amma karaa borduu deemni dhufu kanarratti buufata waraanaa hedduu jira. Achuma cinaatti hoggaa shofeerri aboo nu qaban jeeyyu nun laallatu jedhanii. Asiin gara salaalee kanaas akkasuma jechuudha. Kun dadhabuu humna dhabuurraa osoo hin ta'in amma shiftaa kana dha'uun faan waan waraana guddaa barbaachisu. Diroonii gandara deemanii ijoollee takka takka irra dhukaasaa oolan. Ijoollee ribeelolaa Amaaraa fi Oromiyaa keessa jirtu nama tokko ajjeesuuf irra dhukaasaa oolanii akka xumaashaatitti uummata kana eeguu ni danda'an. Maaliif dirooniin waa lama hojjetti? Sarviilaansi and attack ni ilaalti laayif si garsiifti waan ta'u jiru. Dhugaas ni haraan gurguddaan Finfinnee geessu hundi security kaameraa fi sarviilaansi dirooniidhaan eegama 24 hour. Waan hin torbaan dabre irra gahe qabatamaa jechuudha. 24 hour laalan osoo laalan itti dhiisu jiran. Waa'ee tokko warri saamu keessa jira garuu warri olaanu waan saamurra waan argatu osoo hin ta'in they believe in governing through crisis. Uummanni guyyuu waa'ee madu'uu fi waa'ee ajjeefamuu fi waa'ee saamamuu kanaan bizii ta'e waa'ee jireenya sadoof qananii akka yaadne itti godhaa jiran jechuudha. Kanaaf waa'ee kanaa dubbachuun waa'ee nama ajjeesanii reeffa harreeffa'uu dubbachuun waa'ee madaabaraa biliyoona 22 bitame inni bitanii daaraa bitanii 22 billion maallaqa biyyaa waa'ee kanaa dubbachuun abiyyitti hinaafuudha rabbii jaati. Wajjin dalaguu hajamu kan ni beektanii waa hedduudha yaalle. Ka hinaafuudha osoo bar waan gaarii dalaganii waan nama boonsu dalaganii wayi osoo waan aan ta'ee bakka isaanii hay nama ajjeesanitti ni naafa. Maafiyaa dhibbaatiitama jaaranitti ni naafa. Uummata miliyoonaan buqqa'u kana aan buqqisuu dhabeeyyeetti ni naafa jedhan. Sanii miti. Ankalee isaas ijoollummaa ni qabsoo tanas seeni. Osoon siyaasaa bitaa mirgaan beekin roorroo qeenna dhufteetu ija kiyya duratti waanin argetu qabsoo na seensise.
saamicha naannoo keenyatti gabaree teenya irratti ajjeechaa godhamaa ture. Qe'ee teenya irratti simbal jedhanii hoggaa nama mana hidhaa keessatti gabaree sana laala. Ruumi xiqqaa kana keessatti xaabiyaa janti nu bira. Astiin dagachuu hin danda'u. Akka qoraanitti akka itti dhiibanii itti cufan turan. Ansantuu qabsoo na seensise. Har'aas irraa dhiisee ture yeroo ga'a masadi dhiisee keenya jiraachuun ture. Hammaataa deemnaaniin siyaasa deebi'ee jechuudha. Ammas taanaan hinaaffaa isaanii osoo hin ta'in gocha isaan godhaniitu na deebise. Waa'ee musliimotaa mirgi bilaashin mootummaan sii kennu tokko hin jiru. Oromoonis waan argatte dhiiga fiitiin argatte qabsoo fiitiin argatte. Waggaa 50 itti dhumnee itti cabnee itti arganne malee fakkeenyaaf wayyaaniin maal jechuudha federaalizimii isinii kan jette federaalizimii isin nuun kennine nuutu qabsaa'ee nama keenyatu abboota keenya qabsaa'ee fide. Mootummaa Oromoo maal nuutu baadhatee wasaasaadhaan gurra isaan kaa'e Oromoon kan musliimaa yoo fudhatte hoo wanta akka tarreen daggataa bara. Qabsoo qeerroo ti fakkeenya akka ta'e qabsoo dimsaa chiniisamaa jedhamu. Ka gaafa mallasfaan dhoortoo biyya faranjiit irraa argataniif fayyadamuudhaaf jecha alabash waan jedhamu fidanii dhufan ummanni dideet qabsaa'eet tokkummaa isaa agarsiiseet alabashii sifirraa fincilsiisee dhoorkee mootummaan itti dhufte yoo jara kana yoo kadeebifnuuf taate malee jarri kun ammallee nukkaa jedhanii deebisan. Kanaaf sheekonni fi ustaazonni yoo qabsoo san keessa jiraachuu baattan afoon ilaahi. Garuu isiniitu isin jechuun bara ustaazotaan isa koreen 17 kadhaqee achi keessa qabsaa'e. Jummaa waltajjii mormiititti jijjiirameeti harka dhufe. Kadhaan kan dhufe hin jiru mirgi. Mootummaan abadan mootummaan takka kadhaan waan namaan gootu. Ta arganneef alhamdulillah jedhanii ta biraa gaafachuudha gaafata mootummaan. Amma booda immoo kana booda wanni duuba nama deebisuullee hin jiru. Ustaazonni hedduu yaalan sheekonni gurguddaan anaaf abiyyi yeroo hedduu waliif fidan beeku. Yaalan dhugaa wanni gochuudhaaf. Wanni isaan jedhanis ni beeka. Manguddoonis abbootiin gadaas sheekonnis keessonnis hedduudha yaalan dhugaadha. Nagaa biyyaa waan barbaadaniif. Kabajaan qabaaf yaalii isaanii saniif. Wanni hin taane garuu isinitti hima. Zulmii osoo argan. Nama akkana buqqa osoo argan. Shofeera miskiina garaa goggoifatee halkan san keessa. Saamsa karaawwanni kanaan dhufan ammallee karaa tokko jira bar karaa baddeessa irraa akka dhufu karaa caccabaa tokko san keessa deemee namni dhufa. Ittiin sanillee cufuun oolle amma. Halkan saniin hirriba dhabanii dhufan. Sanuma irratti yoo haaqaawanii uummata fixaa jiran. Karaa san irratti amma laal. Ifiifuu karaa san irra deemuun du'a beeke. Asuusuu ari'aa. Uummata kanaaf dubbachuun laal. Mootummaa waan nu gooteef nu godhallee ajaan galatoome. Garuu immoo boona mana ajjeesin ajjeesu irraa dhoorki. Saamichi amma godhamu kunoo. Ka dukkaana irra deemanii akka shiftaatti milishaa fi kaabineen namarraa guurtu boo hayitii teetana haqa namatti hin dabrin namaan jechuun tun waanuma warra sheekotaaf qeessota irraa eeggamudha jechuudha. Kana egaa. Oke, monitornya mana? Galatoma ulfaadha. Nama buusina seera maleedha. Galatoma itti fufaa. Okay. Galatoma ulfaadha. Ijoolleen monitora qabdan. Neetworkii keetii natti fakkaata. I think hawaasni keenya kabajamaan uummanni bal'aan namoonni 86 wal geettanii abbaa qeerrootiif qarree dhageeffataa jirtan galatoma ulfaadha isiniin jenna. Yoo kun asitti haga humna isaatiin kamana manaaj godhaa jiru akkuma inni hubaan dooktarii keessan ka biyya chaayinaatti waggaa 27 barate Haayila Sillaasee as dhaabbatuuf faarsa jedhanii asumaan promoot godhanna dooktarummaan xiyya jawaariin birallee naageetti alhamdulillah. Galatoomaa ulfaadha namoonni as jirtan hundi keessanuu galatoomaa asumaan manni kun mana abbaa qeerroof qarreeti mana dhuunfatii miti waan ta'eef hundi keessan fooloo godhaa warri kanaa gariituu miskiinni akka kennaa namoonni waan beekne kun miliyoona ol qabanii abbaa nama hundaa abbaa Oromoo hundaa abbaa Oromoof Oromiyaa fooloo godhaa miliyoona akka galchitan abdii qabna galatoomaa ulfaadhaa namoota carraa hin argatin keessaa Oroo 86 garuu areeda isaan ture Abu Sabraddiin dura carraa kennaa
hin dheeretina daawwaa keessachi seentanii jechumaa fi namoota baay'ee jala kana Jawaariin gaafii gaafachuu barbaada. Daqiiqaa lama qabdanii jechuudha. Akka namni waliin ifannee fi daqiiqaa 2 keessatti Abu Sabraddiin waan gaafachuu barbaadan waan itti dhaammachuu barbaadan Jawaariitti haasa'uu dandeettu gaafachuu dandeettu. Galatooma alfaadha. Tole obboleeyyan kiyya kana dura jiran dura na dabarsitee gaafii kiyya kan dhiyeessuuf galatoomi carraa naa kennuu keetii fi akkasumas assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu haaji jechaani ijoollee daangaati egaa gammoojjii mi'eessootii waa'ee daangaati hojii wal qabatu kan inni gaafachuu barbaadu daangaa keessattuu baabbilee irraa mi'eessoo bordoddeen lafti naannoo Oromiyaa keessa jiru aanaa mi'eessoo irratti jalatti bordoddee gaafa mi'eessoo jala jirtutti magaaluma Oromiyaa daangaan kun yeroo hedduu itti beellamamaa ture itti haasawamaa ture ammallee saamichi daangaa sanii hin dhaabbanne takka kana lammaffaa ajjeechaan daangaadhaa kuni yeroo hundaahu akkuma itti fufetti jira furmaanni waan kanaa yoo maal tahaa akka keetitti tokko kana lammaffaa dhugumatti Itoophiyaa keessatti gareen wanni amma sooshaal miidiyaa irra dhiyeenya kana waan deemaa jiru akkuma yaadatti kan nuti barbaadeeti wanni Somaaliyaa keessatti eegaa turre san Itoophiyaa keessa dhugumani jira wanti kun gochoonni kanaa kun amantii fi saba amantiidhaan walitti hin buusuu fi kanarratti illee akka yaada nu kan nuti barbaada sadaffaa ammoo dhuguma qabsoon gartee ummata islaamaa sheekota gartee qabsoo qeerroo dura ture ni dhalchite jechuudha achi as dhufa yeroo gartee mootummaa kanaa keessatti ummanni islaamaa illee hanga takka mirga silaa isaanii malu san harkatee jira marguma uumamaan qabnu san mirkaneeffate qabsoo isaatiin ambi gartee osoo silaa gartee walitti dhufanii mariin godhame yoo hajja'u san asliin kaasee jira galatooma. Ayyee galatoomi. Koi Joar, so deebifnee orroo itti aansi namoonni yaada kannate saniif hin gabbu'e nama jalaayi namootni akka yaada harkataniif murtii fi sheekaa sanaa gabbuuse sheekaa billee jechuu barbaadeeti warra carraa akka harkannuu fi waliin sodaatinaadha. Gaafii namni akka gaafatu Aslii fi Hamzaa mana akkasii keessummeessa orroon itti hafuuf walirratti deebisa. Orroo itti fufi. Warri carraa kana nuu kennitanillee Jawaarillee asirratti argamu feeti hedduu itti gammadee jira. Waan kana yeroo hedduu dura yaadaa turre akka ati asirra dhuftu sagaleen uummataa guddaan as gubbaa jira. Gabaabumatti gaafii kiyyaas seena gaafii agaafii. Sagaleen kee hedduun dhagamu Oro. Anillee gaafii haga afurii takka qaba amma dhagama Asli. Eesin dhagaa. Gaafii afuriin qaba. Tokkoffaa waan ideoloojii qabsoo Oromoo keessa jiru kana ilaallata. Akkuma beekamu ideoloojiin lamaa tokko yeroo hedduu hayyoota kennallee gargar baasee jira jedheeti ani yaadu. Tokko waan Itoophiyaa dimokiraatimsinaa jedhuu fi akkasuma warra biyya walaba taate ijaaranna Oromiyaa jedhu jidduutti wanni kun ideoloojiin kun haga yoom cinama walii osoo deemu osoo kiliiris hin taane osoo walis hin cabsine akkanatti goolii dhumaarra yoo geenne qabsoo uummata kanaa cabsaa jira yeroo hedduu wanti kun yoom hiikkata. Tokko namoota Itoophiyaa dimokiraatimsinee tasabaaf sablammii taatu ijaarra jedhu keessaa atillee nama hangafa. Warri akkasuma biyya walaba taate ijaarannaa lakkii Itoophiyaa dadhabne jaarraa abbaa gadaa irraa kaasee uummanni uummata dimokiraasiin galuufi jedhee warri akkasitti qaban warra lakkoofsaan xiqqaa ta'ee miti jechuudha. Waan kanarratti ciminaan takkaa gatteettanii akka hayyoota uummanni kun qabuutti akka warra ideoloojii walabummaatiin deemuutii fi warra dimokiraasii Itoophiyaatiin deemuutti mari'attanii beektu yoo mari'anne hoomaaf kana naa deebista. Isa lammataa ijoollee amma bosona jirtu tana tamakalee yeroo qabsoo maastar pilaanii qabsoo qeerrootillee hoogganaa turte harki wayyamni keessattuu yeroo isin mana hidhaa seentan Hacaaluun ajjeefame gara bosonaatti ijoolleen kun hedduun isaanii harka kanarraa booda jechuudha. Irra guddaan isaanii ka bosona kana seenan
ilaalchi ati ijoollee tanaaf qabdu deeggarsi ati isaaniif gootu hoo jira maal? Ijoollee tana itti amananii rakkoon keenya qawween malee furamu jedhaniiti kan itti jirani. Akkasumas dogoggora isaan qabanis yoo jiraate gorsaa jabina isaan qaban jabeessaa wanni ati qarqaraa jirtu jira waan jedhu kan itti aanu ammootu hoogganaa qabsoo qeerroolee jechuun dandeenya hoogganaa OPDO duraanii obbo Lammaa Magarsaa irratti waan dubbatte qabda gaafa inni aangoo dabarsee Abiyyiif kennu. Tana dabarsee kenninaan carraan siyaasa isaa asirra dhumata jettee jirta. Akkuma jette san siyaasni carraan isaa dhumatee cal'ise moo Lammaan rakkoo biyya kanarratti uummata kanarratti deemaa jiru kana arguu dadhabee haga ammaa waan tokko osoo hin dubbanne taa'amu. Waan inni karaa garaa jalaatiin hojjetutu jira. Waan jedhu isin lammataa akka yaadaattis si kaasu TikTok kanarratti dhaloota hedduutu asirra jira argaa jirta. Ijoollee beekamtii hedduu qabanitu asirra illee jira argaa jirta. Dhaloonni kun siyaasaafis ta'u hawaasummaadhaaf namoota akka kan keetii kanarraa leenjii isaan barbaachisa jedhee yaada. Waan hin taane irratti yeroo isaanii warri dabarsan lakkoofsa hagana jedhamee himamuu miti. Dhaloota kanaaf akka nama waan hedduu hubatee waan hedduu qabee deemuunitti guyyaa tokkos taatu sa'a tokkos taatu osoo waqtii nuu kennite bifa leenjiitiin miidiyaa kanarratti dhaloonni kun akka tartiiba tokkotti deebi'ee gara tokko luucca'ee hawaasummaa irratti barnoota irratti yeroo isaanii fi barnoota isaanii irratti waan hedduu irratti akka dabarsanii fi akka leenjii nuu kennitu kan akka yaadaa fi gaafii itti si dhiyeessa fixadhee jira. Galatooma. Ayyee galatoomaadha. Gurbaan beeksoo kaase. Edaa waan takka takka osuma waan furamuu osoo danda'u balleessanii jira. Waan hin qabatamaan beekuma gaafatte. Rakkoon daangaa sun yeroo dheeraatti gangalataa dhufe. Gangalataa dhufee referendamii goone jedhanii haalata qaba referendamii ni beekna. San booda bara qabsoo qeerroo kan itti daamsine jedhanii uummata wal fichisiisan. So sagantaa karoora lama tarsiimoo steeppii lamaatiin itti seenne waan san waggaatti deemnu. Tokko kan yeroo gabaabaa nagaa buusuu lola dhaabsisuu fi nagaa buusuu. Sadaffaa furmaata waaraa jechuunis daangaan bifa ifa ta'een akka sararamu. Sadaffaa immoo hawaasni kun misoomaa fi hawaasummaadhaan wal hidhataa akka deemu jiru development project baafneeti kan deemne jechuudha. Moyyaalerraa hanga hardiimitti hanga naami lafa teessadii olta nama karaarra jirtu tana. Maali gaa? Doba. Dobbaan gaman hanga mi'eessoo dabartee gara Awaashitti dhuftu kanatti. Bordoddee na Awaashi. Bordoddee. Hanga bordoddeetitti moyyaalerraa hanga bordoddeetti gosoota lamaan jiran. Hanga konfiyuuzina godhanitti gaafa tokko waan ta'e ni hima. Gosa lamaa dhufe gosa Oromoo fi gosa Somaalee. Gosti Oromoo sun afaan Oromoo haasoitu afaan Somaalee haasoiti. Gosti Somaalee afaan Somaalee sirriitti hin beektu afaan Oromoo haasoiti. Gara baabbilee kanaan si'a. Uummanni kun wal keessa jira. Wal loluun barbaadanii wal lolchiifamaa turan. Araaraas godhachuu barbaadu. Garri Booran irraa kaasee as hanga Iisaa fi Ituu jidduu jirutti sanii gaditti hanga gosa balbalaatitti nama finnee mariisifnee Finfinneetti, Dirree Dhawaatti, Naayiroobiitti, Dubaayitti, Ameerikaatti, Awurooppaatti marii bal'aa goone waan san dhaabuu dandeenya. Karoora itti aanu kasilaa mootummaan fudhatee manguddootaas mari'achiisee seenaas laalee seeraas laalee daangaan san akkan sochoonetti furamuu qabu ture. Hin goonee dhaaban. Amajjaa nageenyi dhufeeti amma lamaan dabre kana hoggaa qabsoon eegaltu deebisanii eegalanii jechuudha. Ammas taatu dhaabbachuudha qaba. Maaliif warra hedduun deeme hanga isa baalee ganda garra riiraa kana gad hanga madda olaabutti deemee daangaa Oromiyaa ceenee laalle warra obboleeyyan keenya Somaaleetiis. Namu dachii fi ni beeka. Wanni godhuu qabnu maali? Tokko nagaa buusuu, lammaffaa daangaan ifa godhuu, sadaffaa pirojektii gurguddaa ummatoota daangarra jiran kana waliin akka misoomanii fi hidhata
amma resource scarcity illee ni jira kontirbaandii hedduu kan uummata kan lolchiisu jechuudha. Kanaaf piroojektota gurguddaa godhu Itoophiyaan waggaa dizaayin gootu nama beektaa mana akka ifii ta'u ijaarratame akka isaa ta'utti warri ijaare akka isaa ta'u ijaare. Fakkeenyaaf waa'ee gumuroota kana fudhattan waa'ee kontirbaandii maal godhu kana bakka biraan jiru bara. Naannoo Somaalee Oromiyaa gama bahaa fi kibbaa qofa jiru. Moyyaalee kaasii hanga gara Somaalilaandii seentu kana kanuma jiddu kan waraanni gannaqamee deemu. Rabshaanis guma waraanni achi deebi'ee godhamti. Kanaaf diinagdee kanaas diisentiralaayiz godhu. Diinagdeen Itoophiyaa yeroo ammaa harki 70 Finfinnee naannoo irratti hirkatti. Maaliif fiwudaalonni waggaa jaaran akkasii dizaan godhan. Diinagdeen Itoophiyaadhaa keessattuu uummata qonnaan bulaatiif uummata tiifatee bulaa gara gammoojjii jiru kana irraa saamuudhaaf malee takka itti kennitee hin beektu. Uummanni Harargee Bahaa keessa jiru bar baay'inni isaa xiqqaa seera. Probably 7 to 8 million. Harargee lamaanii meerii jechuu jiru Harargee Bahaa qofa. Bajanni Harargee Bahaatiif ramadamu kan Bishooftuu waan caalatti fakkaatu Bishooftuu naannoo sana. Kontribiishinni garuu yoo laalte TikTokiin naayyamu malee waan tan akka gaafatan yaadee karooraa fi sassaabbii galii bara dabree kana ni qabama. You can't believe it waan godinoonni kennan. Godinni Wallaggaa fagoo jiru, Arsii lixaa fagoo jiru, magaalonni garuu hin kennan. Maqaaf illee yoo taate mootummaan dargiitii fi mootummaan yaadee rural center turan baadiyyaa irratti agricultural development waan akkasii qaban turan. Tun garuu harka tolfatteetuma mootummaa magaalaadhaa taate. Mootummaa magaalaatii fi mootummaa haayiweedha. Risoorsiin uummata adiyyattu kanaaf uummatumti keessaa baane. Aanaan keessaa dhufe sitti immoo buna Harar jedhamu kuni bookee fi gololchiituudhaa dhufa. Aanaa sadii akkasi. Bunni tokkoffaan Itoophiyaadhaa buna sani. Buna san kiiloo takkarraa yoo kiiloon takka doolaara 10 gurguramte aanaalee san saantimni 10 hin dhufu. Yoo kiiloon takka doolaara 10 gurguramte saantimni 10 hin dhufu deebi'ee. Ni beektan gaa ijoolleen naannoo keenyaa ni beektan. Kanaaf ikonomik moodel Itoophiyaadhaa riidizaayin godhamuudha qaba. Ikonomik zoon irratti keessattuu ikonomiin lixa bahaa akka intigireet ta'e waliin ka'utti. Fakkeenyaaf ikonomiin Harargee fi Baalee Bahaatii fi Somaalee kun akka waliin ka'u irratti hojjechuu barbaachisa. Ka Booranaa fi fakkeenya waan isaan godhan bar waan darree isaan godhan. Gaafa dhaqee ni yaadattan Itoophiyaa Airlines dhaqeetiin ture. Wanni tokko ka CEO isaanii wajjin haasofne naannoo uummanni keenya tiifatee buluu jiru kanatti eerpoortiin tanamaa osoo hin ta'in eerpoortiin fe'iinsaa akka ijaaramtu. Fakkeenyaaf bakki propose goone Mooyyeelee fi Nageellee ture. Nageellee Booranaa ture. Maaliif jenne isin fakkaate? Yeroo hedduu waggaa laaltan uummanni keenya kun loon qaba re'ee qaba boonni dhufee jalaa fixa. Horiin Booranarraa fe'amee Finfinnee waggaa dhufee gatiin isaa hedduu gadi bu'a. Maaliif waan fe'iinsaa waan maaliif jira jechuudha. Horiin sun garuu re'eenis horiinis achuma qalame xayyaaraan fe'amee Saawudii yookaan kutaate Saawudii biyyoonni Arabaa hundoonni hin fudhatan. Xayyaara maal godhan beektaa? Yaabeelloo ijaaran instead of Mooyyeelee. Mooyyeelee iddoo ga'u ijaarame namni keenya ka Keeniyaa jirus nama keenya Keeniyaas ka jiru wajjin ce'ee ka gamana jirus ka Somaaleetis ka gamaa gamana jirus koonsorraa kaasee itti fayyadamaa jechuudha. Nageellettis yoo ijaarte Nageellee yoo ijaarte Baalee Bahaa Gujii Soomalii waliin fidaa jechuudha. Isaan hoo maal godhan kanarra godina ijaaraniiti gosoota waliin dhaqu irratti deeman. So san kanarraa hin maqee immoo wanti daangaadhaan wal qabatus beyond border dispute. Wallola daangaa bira dabarree hawaasni daangaa irra jiru kun bar wal lolchiifamu waan hin jirre irratti bar maarra wal loltanii jeeni bar Baalee dhaqee wata kan jiru bishaan hin jiru wata kan jiru. Dachi irra wal lolchiisan. Wal lolchiisuu cina manna osoo akka isaan waliin guddatan godhanii irra faayidaa qaba. Kabiraa waa'ee Alshabaabiin kakaafte waan isa riqoo qabu beekan tun waan hin fashalsaa asiin ga'e hangarraatti waan ittiin boonu keessaa takka.
Sirriitti illee dheeresse 2006 akkasiin si'a 2008 osoo Obaamaan aangootti dhufin naannoo san duratti walgahiin tokko Istaanford Yuunivarsiitii turte. Walgahiin warri Itoophiyaattis warri biyya adda addaa tokko dhufee haasa'u turan. Gaafasiin maal argee Oromiyaa kana keessa finxaalessummaan dhufu jira jedhan. Sabuu jarri kun biyyumaan itti dhaldhee keessa qoree deemee qoree miila na diraa turtee bishingaa nyaadhee waan meeqa itti rakkadhee haasa'u jira immoo. Tabiraa haasa'an. Hordofnee boodawwan sun alaabaa isheen dhufte. Alaabaa ishees maali? Ekstreemizimiidha. Ni beena warra hadraati warra tooyidaa jedhanii warra bashuun ni garti ni beena keessa guddanne. San bira dabaree nama ol ajjeesu warreen agarree nuti. Nama amantii biraas ajjeesu agarree nuti. Nama muka qawwee hidhatee deemu noonu. Sheekota waliin waccoo taate malee nama waliin deddeeramu takkaan agarre. Shirri kun maali? Shirra they want to securitize. Waan reefu ni ilaal. Boordara amma gumrukni keellaan eessa jira. Booraan alaal. Maafiyaan booraan eeggattu hoggaan tokko hojjaan gosa keessa galanii. Booraan mee isin gaafadha mooyyaalerraa hanga yaabeellootti keellaa meeqaa jira. Bakka biraa keellaan akkasii jira hin jiru. What is the game? Maali namni hayi mooyyaalerraa fidatee namni yaabeellootti yoo gurgurate wanni qaratamaa ooluuf maali biyya biraan dhayine. Kun bakka biraan jiru. By the way, meeshaan hoggaa gad deemtu hin qaratamtu beeke. Meeshaan ammoo hoggaa gara hoggaa chiila deemtu. This is extraction. Saamicha wanni isaan godhaa jiran. Ta'amma Al-Shabaab jaanii oofan duras kijiba. Deengadda hoggaa wanni tun kaatu Profeesar Beekama dhimma Baalee sirri qorate. Sirri qorate afaan keenya dubbatu dhimma Islaamummaa Itoophiyaa irratti ekspertiin warri Ameerikaatis warri Awurooppaatis expertii number 1 yeroo ammaa fayyadamanii gaafadhe. Ookiyyaa. Sagara Baalee kan wanni akkanaa ni jirti jedhanii qorannaa ta'een agartee jennaan kijibaa kunii naan jee. Olola mootummaa qofarraa hin dhaga'e malee keessa deemeetiin laalee amata dabree kanaa wajjin ture. Ijoollee fadhiitota akka jira kadhannatii jedhanii walitti qaqqaban ijoollee beekumsa hin qabne kontekstii kan hin beekne. Kanuma dhaqanii nama darasaa argan hunda walitti qabanii fidanii onni jedhaniin. Al-Shabaab humna badaadha. Biyya teenya keessa seenuu qabu dhaamuu qaba. Garuu hangarraa hafe waan mootummaa dhohiteef miti. Waa lamaatu waan tokkotu hambise Al-Shabaab Itoophiyaa akka hin seenne. Itoophiyaa akka hin seenne. Naannoo Somaalees naannoo Oromiyaas akka hin seenne. Naannoo biraas akka hin seenne. Maaliif? Uummanni Somaalee cunqurfamaa ture baroota dabre keessatti. Garuu siyaasa amantii sun osoo hin ta'in siyaasa sabboonummaa naashinaalizimiidhaan moobilaayizitee rakkoo isaa ekspas godhaa ture. Gaafa warri akka Al-Shabaab kun dhufu sammuun namaaf onneen Soomalee Itoophiyaa keessa sabboonummaa sabaatiin ethnic nationalism qabamee jira bootaa dhabe. Oromoo keessattis Oromoo nationalismiin qabamee jira bootaa dhabe jechuudha. Yaaliin hin godhamne jechuu miti. Ammas qabatamaatti arrafa amma makalakayaan bordoddeedha. Bordoddee yaani bordoddee irratti Al-Shabaab qabnee jaanna. Hoggaan adda baafadhu jarri musliimaa miti. Oromoo illee miti. Kun shira warri shira taatu mootummaa keessa jiruu fi bakka biraa jiru oofuu fi gowwaan keenya osoo addaan hin baafanne dubbiin laaqqatu. Keessa dhalanne uummata kana ni beeyna nu caalaa miidhaa Al-Shabaab beekuu hin danda'an. Maaliif warra keenya amma Arsii keessa maal jedhan ummaan tiyya warra Tuulamaati Salaaleedha. Abbaan kiyya Arsiidha ummanni keessa guddanne uummata Harargeeti Ituu fi Nooleedha. Arsii bataskaana fidee kajaare baalaabbaatota Arsii Ortodoksii fudhatee zamana malee fudhatee fi Salaalee. Goorgis qabna nuti immoo warra keenya. Diimaa Goorgis warra keenya ijaare. Hoggaa ijaaran Arsiif Salaalee waliin baatee ijaarte. Har'allee gaafa Oromoo barbaadu waliin haaromsan masgiidas akkasuma. Kun kijiba. Kijiba uummata waliin buusuudhaaf godhanii. Wanni amma oofanis fakkeenya wanni amma waa'ee amantii sana Arsii keessa fidaniif Wallaggatti Amaara ajjeesaniiti Amaara jedhaniin Musliima warra Wallagga sun irra caalaan nama walloo irraa buqqee achi dhaqe. Amaara jedhaniin Amaara.
Jawwee dhiifama mucaan si afaan dubbatee gaafii filannoo san si irraanfachiise namni hedduun eeggachuu jira. Beekaatiin irraanfadhee. Beekaa irraanfatte? Ayyee. Amma fidan kanaas kanaa ittiin deemanii jiran. Malli jiru maali? Tokko hubannoo namaa kaasuu barbaachisa. Wanni akkasii yoo jiraatte immoo uummanni keenya ni beeka. Tarkaanfiin ni fudhatama. Kana saniin ittiin deemudha. Wanti biraa isin kaaftan waa'ee ijoollee waa'ee idiyooloojii. Kun waan durirraa gangalataa dhufte amma garuu furmaataatti dhuftee jirti. Amma Itoophiyaa afaan eliitii Oromootii buusuun hin danda'amuti. Amma sun deebii gaafiin takka beektaa osuma gangalattu deebii argate. Amma deebii piraaktikaalii deebii argatee jira gaafiin ammatti kaafte san. Wannuma hayyootumatti xiqqaa tokko jidduutti waa deddeemti malee amma garriitti fottoo'inus garriitti nurraa fottooqanis hin jiru amma booda. Kitaaba gara dhumaa irratti waan hin barreesse isin fassara. Saboonni Itoophiyaa keessa cunqurfaman karaa sadiin furmaata argachuudha yaalan. Karaa lama gurguddaa sadaffaan xiqqaadha. Tokko aboo rakkoon tuni 4 kiiloo fi mangistii Finfinnee tana falli jiru irraa fottooquudha fajaan. Warri gaafii kan dura kaasee Eertiraanonni Oromoon Soomaleen Tigraay itti deemanii deemsa keessa warri Eertiraa ni fottooqan. Warri Tigraay immoo deemanii ashaateera mallas sun aboo furmaanni irraa fottooquun 4 kiiloo sana qabachuu qabnaa jeeti olaantummaa argachuu qabna jee qabate. Laman jettanii. Lameen hunda leenye. Warri Eertiraa fottooqanii bilisummaa siyaasaa argatanii garuu rakkoo Itoophiyaa jalaa nafne. Warri Tigraay dhufaniiti Itoophiyaa irratti olaantummaa argatanii hanga xiqqoodhaaf ni nyaatanii san booda deebi'ee nyaataman. Jarri keenyaas dhufaniiti beektaa mootummaan Abiituuni diqaalaadha walitti. Yaada ilaalcha diqaalomtee qabdi jechuun cross fertilized kan ta'e qabdi. Hawwii nugusoota Amaaraa qabdi. Maqnee irree Oromoo irratti hirkatti. Tooftaa warra wayyaaneetiin deemti. Kana jechuun maali? Imperial Itoophiyaa ijaaruu barbaadan nugusa guddaa tokko ta'uu barbaada. Akka jara wayyaaneetitti ummata kana Oromoo qoqqoodee gondaan balaman qoqqooduu barbaada. Humna arba Oromoo wanatti immoo fayyadamuu barbaada. Contradiction is a working contradiction. Wanni umma Itoophiyaa jeequmsa keessa seensise kanaa jechuudha. So warri Eertiraas fottooqanii furmaata hin finne. Warri Tigraay olaantummaa fidanii furmaata hin finne. Warri wayyaaneen guddistees isaan irraa kooppii godhanii Amaara irraa waan laalatanii itti deemuu yaalanii hin taane. So adda inni maal ta'e rakkoo keessa seenne jechuudha. Furmaanni biyya saniif ta'u nuufis laal. Maaliif kun hin ta'e isiniif fakkaate akkaataan biitii Itoophiyaa jedhamtutti ijaaramte. The founding sin. Reefu isinitti himeetii jira. Parsantii 70-80 haa ta'u diinagdeen biyyattii Finfinneef naannoo saniiti. Kanaaf Eertiraa Asmaraa irraa fottoo'itus siyaasaan irraa fottoo'iti malee diinagdeedhaan hirkattuu taate. Gaafa isaan naaqfaa baafatan mallas waliin seenanii jechuudha. Warri wayyaanis olaantummaa godhan jedhanii olaantummaan hin turtu ni kufan rakkoo keessa seenan. Jarri kunis waan akkasii godhan. So wanni nama baasu maali? Sirna dimokiraasii gad dhaabanii namuu haqa fi irratti abbaa ta'e waan waliin qabu immoo walii qoodee sirna dimokiraasiitiin buluutu gaarii yaada jechuun qaba. Ijoollee bosonaa tana gaggabaasee isinii deema. Ijoolleen tun dhugaa qabantu jira. Tarsiimoon isaan hordofanii fi rakkoon naamusaa kun jiru ta'e akka namni yoo shiftaa saamichaa achi bahee miti. Warri saamichaa bahee galee jira keessa. Ijoolleen tun qabsaa'ota yeroo dheeraa turtedha. Ijoolleen tun eenyufaa beeytanii? Ijoollee bara wayyaanee amma 15 meeqa hidhamaa ture. Jijjiiramaa dhufe jedhanii waggaa hidhaa bayan. Jijjiiramni isaan abdatan harkaa dhabame. Imagine umrii kee ijoollummaadha. Qabsoo seentee hidhaa turte. Hoggaa qabaleetti ati galtu milishaa si xallazu. Ijoollee sanii beeknaa bara. Mucaan amman bisaa jedhamu Harargee xarraa hogganu kun nama hidhaa ture qabsaa gameessa yeroo dheeraati. Kan amma harsadee hogganu kun gurbaan gammachuu jedhamu nama hidhaa ture qabsaa yeroo dheeraati.
Mucaan sabaayif jedhamu kunis kan arsii maal jedhanii zoonii maaliif balixaa jedhamtu. Isaan jalatti wanti jiru kun. So wanni yeroo kun shiftaadha. Maal jedhan waa lama hin qabdu ijoolleen tun. Ijoollee kaayyoodhaa gabbaate dur. Aarii qabdi. Wanni isiin hawwate sun waan hin dhufiniif. Sadi ijoolleen tun bitamuu hin dandeessu. They are fiercely independent. So dhugaa qaban. Akkaataan adeemsa isaaniitii fi gochi isaanii doongora guddaadha qaba. Fakkeenyaaf waa'ee wanti isaan gurguran kun ka milishaa wajjin waa godhuu kun ka amma waa'ee gubaatii kan waan irratti mana milishaa gubuu fa'aa ni garta. Mana kaabinee gubuu. Kaabineen sun yoo awwalleesse isa walloluun waan tokko. Mana miskiina maatii ijoollee isaa qabdu san waan naamusa deebisuu dirqama. So ani ijoolleen tuni akka namni jirutti duriyyee gadi yaatee ka jiru san fudhadhu. Adeemsa keessa amalli akkasii bakkoota adda addaa dhalatuun dhugaadha. Ijoolleen tun silaa bosona bahuun qabdu turte. Osoo wayi waannu. DDR jennee 2017-2018 proposal goonee maallaqa argatanii maallaqa samaa godhan faarsii bulaa ittiin bitatanii bara bifaan. Maallaqa UNDP irraa waraana baa'oo waraana gimboosaa baatte qondaalota gurguddaa kana qubachiisuudhaaf qophaa'e faarsii bulaa asiin warra asiin wajjin haasayaa ture kana $5,000 $10,000 qaxaru turan. Akkuma arrabsuu irratti maallaqa UNDP irraa waraana Eertiraa dhufe ka biyya keessa jiru qubachiisuudhaaf dhufe ana arrabsiisuu irra balleessan maallaqa ajaa'iba asitti ta'a. Ijoolleen sun mana hidhaatii baatee tiraanspoortiidhaan Arsitti Booranatti bakka ittiin galtu dhabde ijoolleen tun. Marroo isaan dura waan ba'eef ture. Ijoolleen 300 wayi Eertiraa irraa dhufte. Oppidiyoon kaleessa manaa isaan baafte irra deebitee itti fincoofte. Akka namaatti itti dhagamee caakkaa galte. Gaafan galaa jedhuun 2019 haqa isaanii ni beeka. Guddoo Oromiyaadhaa laalaa jennee galaa jennee malee. Ijoolleen galchine maal godhan? Itti taphatan. Deebitee caakka deebite. Eertiraa dhuftee caakka deebite. Ijoolleen takka takka ni bineensomtee ganamuu dadarraa ka'ee jechuudha. So tokko dhugaa qaban kana himu. Lammaffaa dhugaa qaban jedhanii garuu uummata miidhuu hin ta'u. Yoo dhugaa uummata kanaaf ka yaadan taate uummata siviilii ajjeesuun buttaan godhamu kun dhiifis wal ajjeesuun dhaabbachuudha qaba. Siyaasa immoo qabaachuudha qaban. Siyaasaan hoogganamuu danda'uudha qaban. Araarsuuf yaallee jirra. Amma reefu waliin haasa'uu hin danda'u naan jee gurbaan reefu na gaafate. Hedduu yaallee. Amma dheengadda yaayyaanis dubbachuu ture. Akka yaadatti yaada bareedaadha. Ameerikaa finne, Noorwee finne, Keeniyaa finne, Igaad finne, UN finneeti. Maallaqaas beekumsaas dippiloomaasiis finneet balleessan walgahii Taanzaaniyaa daasan. Maaliif? Jumlaadhaan marroo hojjetaa darurra chirichaaroodhaan sanyiifaa bituu qabna je'aniit balleessan. Durirraa kaasee maal jechuun turre wanni kuni baduu hin danda'u. By the way, amma TPLFis akkasii yaaluu jiran baduu hin danda'u. Liberation fronts are not easy to destroy. Kanaaf yaallee jirra. Amma namni gowwoomuu qabu. Harka mariidhaaf balbalti banaa ta'uu qaba. Garuu harki micciiramuudha qaba. Harki micciiramuudha qaba jechuudha. Ibiddi jalaanis gubbaanis hidhamuu danda'uudha qaba. Ibiddi uummataa. Amma immoo gaariidha. Diinagdee biyyattii cinaa wal lolatti fixanii taan nyaatanii fixanii amma uummata nyaatu jiran. Uummanni kun gaafa irraa fixan waan hin oolle jechuudha. Daayireekt godhaa deemaa jirra waan uummataa kana.